keenya kabajaa bakka jirtanitti sinaa akkam jirtu ijoollee nagaa keessanii kun qophii keessan OBN Teknoo torbanti saatii kana karaa chaanaalii keessan OBN Gaammee hawwiin eeggachaa jirtanidha. Ijoollee qophii keessan OBN Teknoo yeroo garaagaraa simbira gaa turenis yaaliiwwan ijoolleen barnoota barataan irra deddeebi'anii yaaluudhaan akkasumas warroota waan hin beekne immoo namoota isaanii olii barsiisota isaanii gaafatanii waan guddaa ofiif biyyaaf addunyaaf gumaachaa jiran akkasumas yaalii xixiqqoo waan naannoo isaaniitti argamu walitti fidanii yaalanii borummoo waan guddaa hojjechuudhaan karoorfatan isin bira gahaa tureera. Isinis irraa barnoota argachaa turtaniittu arrammoo mana barumsaa waldaa misooma Oromiyaa damee Bishooftuutti dhaqnee barataa qaxalee tokko saayinsii fi teeknooloojii yookiin dijitaalatti fayyadamuun gaarii garuu guutumaan guutuutti irratti of dagannee gama sanatti qofaa irkanneetoo waa gochuu hin qabnu jedhee kalaqaa yookiin piroojeektii haaraa tokko kalaqetu jira. Maalidha haala kamiin hojjetee maalirraa ka'ee kan jedhu immoo qophii OBN Teknoo har'aa yoo daawwattan waan guddaa argattu daawwadha. Tulimee jalqaba ijoolleen si eegaa jiru waan ta'eef maqaan kee eenyu akka ta'ee fi kutaa meeqa akka barattu erga ijoolleetti himtee booda achi immoo kalaqxee yookiin sooftiweeriin kee maal akka ta'e maaliif akka tajaajilu ijoollee wajjin wal bartee achumaan gaaffii keenya tokko lamaan itti fufnaa jechuudha. Maqaan koo Barataa Mo'iboo Eebbisaan jedhama. Kanan baradhus mana barumsa bultee addaa Waamamoo Damee Bishooftuutti argamuttidha. Anis barataa kutaa 10dha. Piroojeektiin ani har'aaf qabadhee dhiyaadhe piroojeektii Plagiarism Detection yookaan immoo isa nuti AI detection jennuun sanadha jechuudha. Wanta faayila koppii ta'e yookaan immoo wantoota adda addaa kanneen AI'dhaan fayyadamanii tekstoota adda addaa imeejoota adda addaa tekstiidhaan AI'dhaan develop ta'an isa detect godhee yoo AI'n itti detected ta'e AI is detected jedha. Yoommoo human written kan ta'e yoo ta'e immoo yookaan kan namni barreessee kan koppii hin taane faayila nama biraa hin taane yoo ta'e immoo faayilichi kan namaan barreeffame jedhee proof nu godha jechuudha. Faayila nuti kennine irratti hundaa'e. Piroojeektichi wantoota adda addaa of keessaa qaba. Wantoota adda addaatiin hojjetame. Mainly languagein isa Pythonidhaan hojjetame. Python languageidhaan hojjetame. Frameworkota adda addaa, paakeejota adda addaa keessatti fayyadamnee jirra. Yaadni isaa garuu mainly piroojeektii kanatti hojjechuuf hin galiin wantoonni nu kakaasan jiru jechuudha. Isa keessaa manni barumsaan keenya kun mana barumsa boarding schoolidha. Kana jechuun mana barumsa special ta'edha jechuudha. Kanaafuu bakka barattoonni ciccimoo bakkeewwan garaagaraa yookiin Oromiyaa irraa dorgomanii itti dhufan jechuudha. Sirriidhaan nuti saaluma kanaan galle na yeroo gallu immoo wantoota adda addaa barachaa dhufna. Haala itti rakkooleen solvitti ta'an haala wanta tokko ilaallee ittiin furmaata barbaannu wantoota kana ilaalaa dhufna. As keessattis erga galee booda wantoota kanaan of improve gochuu danda'eera jechuudha. Wanti nuti argine keessaa mana barumsaa kana keessatti illee hagas mara miti. Sababiin isaas awarenessiin illee gama mana barnootaatiin waan kennamuuf barattoonni baay'ee indipendentii miti. Garuu yeroo hubannu yeroo ilaallu rakkoo jiru yeroo ilaallu akka naannoo keenyattis ta'e akka mana barumsaa kanattis hamma ta'e ni jiraata. Yeroo barattoonni guutummaan independent ta'anii social media irrattis barattoonni dependentidha. Mooraama immoo erga ChatGPT'n fa'aa dhufanii booda guutummaan guututti namoonni isarratti dependent ta'u. Gaba baay'eetiin wanti kun immoo affect nama godha. Waa beekuudhaaf iyyaalan yookiin dadhabanii kallattiidhumaan gaaffii isaanii fudhanii ChatGPT irra kaa'u deebiin achi waan jiruuf achumaa fudhatanii achumarratti copy paste gochuudhaaf yaala. Copy paste godhanii assignmentiin illee yeroo kennamu direct copy pastein barsiisaaf gala. Wantoonni akkanaa jiru jechuudha. Akkuma isin jedhe mana barumsaa kana keessatti hagas mara miti. Garuu immoo akka naannoottis akka biyyaattis yoo ilaalle namni social media fayyadama. Otoo homaan dadhabin, otoo homaa hin yaalin, otoo homaa hin beekin kallattumaan direct copy paste godha. Achumaan booddee gama assignmentiin researchoon fiildii kamiiniyyuu immoo yeroo ilaallu koppiin kun wanti koppii ta'ee dhufu kun baay'achaa jira jechuudha. Sana salphisuuf. Kallattummaanis sadarkaan beekumsa barataa fi namaas xiqqaachaa deema jechuudha. Waa bakka argatantu jira taanaan achumarraa fudhachuudhaaf yaada waan ta'eef namu. Kanumatu baay'achaa waan jiruuf nuti immoo kana sirriitti ilaalee rakkoo jiru isaa dura observe goone sana booddee immoo gara hojiitti seenne wanti nuti amma hojjenne kun akkuma isin jedhe sila detect godha. Siisteemota adda addaa road map mataa isaa danda'e qaba. As keessatti akkuma isin jedhe Python fayyadamneerra. Machine learning keenyaaf immoo Scikit-learn
package jedhamu frameworkota dha isaan kun egaa frameworkota kana fayyadamne irraa natural language processing illee keessatti jira packageonni kana nuuf godhanni jiru jechaadha packageonni adda addaa kanneen natural language processing keenya ittiin approve nu godhanii akka tekstiin nuti galchine sun detect nu ta'u kan nu taasisan ni jiru dabalataan immoo modeela keenya kan save fi load ittiin goonu illee ni jira framework nuti kanaaf fayyadamne pickle kan jedhamudha yeroo baay'ee barattoonni I think ni beektu jedhee yaada daa'imman pickle jechuun I think wanta nyaatamudha miti wanta I think gosa qurxummiiti wanta dogoggoruu baadhe na pickling kun store taati yookaan qurxummii ta'a yookaan firuutii ho'i ta'a garuu store ta'a bishaan wanta bishaan keessatti store ta'udha yeroo baay'ee jaarii keessatti store taati isa wajjin kan wal qabatu miti nyaata wajjin kan wal qabatu miti kun software development keessattidha na yaannisa xiqqoo walitti kan dhufudha store nu godha data keenya load fi kan data modelii keenya load nu godhu framework kana kan save illee nu godhu framework dhuma kana jechaadha akka save nu ta'u akka load nu ta'u pickle kanaan fayyadamna waan complexity miti projectichi garuu immoo wanta hojii deep understanding gaafatudha maaliif python fayyadama gamama kanaan machine learning irratti illee ni fayyadama waan ta'eef projectichi complexity kan hin taanedha inni kun app.py dha python file keenya jechaadha flaskis framework flaskis jedhamu keessatti fayyadamneerra koodii baay'ee muraasa fakkaata akkuma sila sinin jedhe waan complicated ta'e miti garuu immoo waan rakkoo baay'ee nu furuu danda'udha futurein python keessaa immoo tokko simplicity isaati kanaafu wantoota kanneen akka old ta'an kanneen akka java fa'aa fayyadamnee jiraanne moor isaan nu rakkisuu danda'u ta'a garuu immoo kanneen asitti fayyadame python waan ta'eef wantoota sanarraa nu hambiseera frameworkonni flask jedhaman keessatti import ta'aniiru gamuma kanaan frameworkin pickle jennu kunis asuma irratti import goona yaa inni isaan kun egaa syntax waan ta'aniif salphaatti ammatti nu galuu dhiisuu danda'u maaliif akkanatti barreeffame maaliif kun import ta'ee yaanni jedhu ka'uu danda'a garuu syntax mataa isaa danda'edha kun yeroo moor barachaa dhuftan yeroo experience irraa dhuftan ijoollee yaalaa jiranis jiraachuu malu waan ta'eef isaan hubachaa deemuu qabu jechuudha kana. Sirriidha. Data modeeliin keenya baay'ee kallattumaan asitti banuun nama rakkisa. Sababni isaas data modeelii baay'eedhaan kan train nuti goonu. Amma yaanni sistemii kana itti hojjetu dataan dura ni kennamaaf. Achumaan booddee ni hubata. Data AI ta'e ni beeka. Achumaan data AI ta'e sana store godha save godha jechaadha. Kun data AI jedhamee itti kennameefira. Dataan kumaataman lakkaa'amu jechaadha. Achumaan booddee isa store godhee ni beekanne sistemni keenya. Achumaan nuti itti kennina text wayii. Amma ChatGPTdhaan ChatGPTdhaan amma kun amma tell me about scientists jedheen type godha. Achumaan booddee naafida paragraafii akkana jechaadha. Achumaan booddee amma kun ChatGPT dhuma yookaan isa AI jennudha jechaadha. Faayila akkanaa tekstii akkanaa naa kenneera. Kana amma maaltu ta'a? Sistemni keenya daataa seetii hedduutti kennamee jira. Kanaafuu inni ni beeka kamtu akka kamtu AI'dhaan akka ta'e kamtu human written akka ta'e adda baasee beeka jechaadha. Kanaafuu amma toon just sentence tokko select godhee copy godhee achumaan gara sistema keenyaatti immoo deebinee detect goonee sistemni keenya waan adda baasee beekuuf wanti ati tekstiin naa kennite kun kan AI'dhaan barreeffamedha naan jedheen ati maa jechaadha. Maaliif AI'dhaan waan barreeffamee jiruuf isuma dhuguma AI'dhaan waan barreeffamee jiruuf check kan jennu irratti click goona detect jedheen naa fida jechaadha. AI'dhaan barreeffamee kan AI'dhaan barreeffame ni beeka jechaadha. Sistemni kun waan store ta'e san irratti hundaa'ee kamtu AI'dhaan barreeffame kamtu AI'dhaan hin barreeffamne adda baasa jechaadha. Gaafa amma AI'dhaan yookiin artificial intelligence'dhaan yookiin immoo ChatGPT'dhaan barraa'ee fuudhanii asirratti check gochuudhaaf qophii ta'u paste gaafa goonu iddoo kanatti waan hin hojjenneef maal godha namni iddoo biraa deemee iddoo namni barreesse achi gaafatee wanna sana qulqulleeffatee baruu danda'a jechuudha. Maaliif kallattiidhumaan asirraa fudhatee bakka barbaade sanatti qophii gochuu hin qabu baruu barbaada beekumsa argachuu waan qabuufi
Iddoo biraatti bakka baay'eetu jira fuulli miidiyaa hawaasaa bakka sansanii walitti fidate yookiin kitaabilee garaagaraa dubbisee baruu qaba jechuudha miti kaayyoon kalaqa kanaa. Kaayyoon kalaqa keenya kanuma malee sirumaa ChatGPT'n fayyadaminaa sirumaa rifariin godhinaa miti kaayyoon isaa jechaadha. Namni kamiyyuu nima bara nama kan jedhameef waa wayirraa waan baruuf. Inni kan dhorkamu miti garuu wanti amma rakkoo ta'aa dhufe direct copy erga godhanii booda barattoonni hirkattummaan babal'achaa ChatGPT irratti depend ta'anii otoo wanta sana hin beekin seeraan hin beekin hin hubatiin dareerratti akka hin ceeneef yaadni isaa jechaadha. Amma asuma irratti inni silaa amma AI detected naan jedhe miti amma immoo otoon just ofuma kootiif barreessi sentensii wayii hello my bonitoon jedhee barreesse no AI detected naan jedhee naaf fida jechaadha. AI detection sa approve na godha kanaafuu AI'n kam akka ta'e kan AI'dhaan barreeffame kam akka ta'e kan hin barreeffamne kam akka ta'e adda baasanii beeka jechaadha. Tole mee asitti ijoolleen maal gochuu qabattee gorsitaa amma sooshaal miidiyaa kamitti iyyuu fayyadamanii garuu akkaataa kamiin immoo fayyadamuu qabattee gidduudhaan. Gama kanaan sooshaal miidiyaan kun egaa yeroo ammaa waanuma namoonni baay'ee irratti dubbatanidha itti haasawanidha. Gama mana barnootaanis gama maatiinis awarenessiin itti laatama. Garuu immoo even programming kanaan gaman itti bare sooshaal miidiyaa dhumaatiin. Kanaafuu sooshaal miidiyaan tasuma faayidaan qabu jechaa hin jirru. Garuu immoo gama inni itti fayyadama keenya sirraa'uu qaba. Gama sirriitiin itti fayyadamuu qabnaadha jechaadha. Yoo wantoota barnootaa wal qabatan haala nuun affect hin gooneen itti fayyadamne haala yeroo keenya inqisaasessineen yoo itti fayyadamne bu'aa qaba. Yoommoo nuti haala gaariin itti fayyadamuu dhaabaanne nama balleessa jechuudha. Tole yeroo biraa waan biraatiin wal argina ati waan haaraa hojjettee galatoomii jabaadhu barnoota keetti immoo siin jedha. Egaa ijoollee qophii keessan OBN Teknoo daawwachaa turtaniin barataa Mooyiboon maal kalaqee sababni isaa yookiin ka'umsi isaa maalii gara fuulduraatti maal hojjechuuf karoora qabaa ijoolleen akka keessanii qaqqaxaleen immoo gara fuulduraatti waa guddaa hojjechuudhaaf yaada qaban maal gochuu qabu kan jedhu qophii har'aa akka daawwattan shakkiin qabnu torban immoo qophii OBN Teknoo qabiyyee biraatiin hanga walitti deebinutti qophiilee keessan karaa chaanaalii OBN gaammee isin bira gaan daawwadhaa jecha nagaatti.